Innaa akkasii obboleettiin dhimma narraa qabdu yoo jiraatte karaa keessaa kottuuti leensa maal taatee maaliif akkas balleessite jedhiiti balleessaa koo na gaafadhuuti na gorsi malee baabaa dhiisi shuufi haayidaa shuu leensa wigida walla taayi aade maa'e taayi aade maa'e taayi kida kida ila mucaan oo baabaa maanni kun baaba dhugaa aaree dhufe jechuudha. Baay'ee tokko aaree dhufe jechuudha. Obboloota koo dhiifama naa godha obboleettiin kun jechuudha. Ofii ishiitiif ilmoo yoo dhabde tasaa akka tasaa ilmoo yoo dhabde ani hin beeku. Ilmoo argachuun koo ishii aarsee ta'uu danda'a. Ani hin beeku jechuudha. Isa kana ani hin beeku. Wanti kun haa beeku jechuudha. Wanti jettee ishiin naa barreessite koomentii jalatti ilaalaa dhaqaati. Viidiyoon kaleessa gad lakkise irratti jechuudha. Viidiyoon an kaleessa gadhiise waan nama haarsus hin qabu mucaa kiyya wajjiniin otoon taphadhuuti jechuudha. Mucaan eegaa oola mucaa kiyya. Garuu gaafa viidiyoo waraabu mucaa isaa achi hin qabne nu lachuu gadi ba'ee jira jechuudha. Siin maaltu si aarse? Wanti si aarse jiraa? Bageetaasim namni ijoollee maalumaaf maaliif garuu qo'ee jireenya namaa keessa xilliqqettanii bu'uun maaliidhaafi? Waan isin nama hin ilaallanne keessa bu'uun sirrii miti obboloota ko. Baabbaa qo'ee amma gaa baabbaa jechaa tan hojjedha jechuudha. Taa'e as kottuti taa'e taa'e kummaa inni baalageedha ishee. Daawwattoota kiyya dhiifama naa godha baay'ee tokko haareera jechuudha. Natti dhaga'ames nan gaddees jechuudha. Obboleettiin kun maal jetti? Maal jettee barreessite seetan? Koomentii sana yoon arguu lafatu naan mara jechuudha. Sis otoon argee dhala kee mucaa keessa irratti otoon argee billaanuu sin hin dhiisu, albeenuu sin hin dhiisu jette. Maal godhee tani amma kana nama? Maalaan nama godhe qoy? Maalaan sin godhe qoy? Baabaa niftuu? Maal isin godhee tani? Kanan guddifadhu ilmoo koo, kanan jiraadhu mana koo, waan keessan ittiin darbine, kadhaa keessan hin dhumne, kutaa keessan hin nyaanne, qicaa keessan hin dhumne, maal isin godhe ijoollee? Kan hojjetadhu fi kootiif. Kan hin eeggadhu dhala kiyya, kan hin jiraadhu mana kiyya. Maal isin godhe? Maal? Yesuus Kiristoos. Baabaa niftuu? Is, is, hin sirkutu, kottu. Kottu. Kottu sin jedhe. Kottu. Kottu. Na didee jira. Innaa baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Boo'uu fi lafa tokkotti naannanna jechuudha. Innaa nama arrabsuun maaliif? Ishii otoon hin dahin duraa fi erga hin dahee ka'ee dura na arrabsaa turanii amma immoo ani gadi baanaan itti deebi'anii jechuudha. Namoota na beektanidha dhiisaa kanan sobiina. Namoota na beektanis ta'a namoota na hin beeknes ta'a isa dhimma keessan I know. Ani garuu hojii koo hin dhiisu ittuman fufaa isin simmittanii arraba keessan lafatti hin balleessina nan arrabsiina arraba keessan hin xureessina arraba keessan hin xureessina. Akkasumaan arraba keessan xureessitanii arraba keessan hin xureessina. Baabbaanniif tokko ture koture barri banatee bahee mucaa. Sin agarsiisu barri banatee dhugaa. Koture koddeebii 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 eestaa koddeebii eestaa asaa kotuti koture koddeebii eestaa kotu kotu baabba. Sitti haadha kee osin garafale kotu kotu. Innaa daawwattoota kiyya warreen na arrabsitani dhimma keessan na arrabsitu isin ofum xureessa. Ani araara waaqa koo gaafadhee dhiifama yaa waaqayyo jedhee nissaa galee baabaa kufta nissaa galeera jechuudha. Inna waan barbaada jedha na arrabsaa isiniif eeyyamee jira jechuudha. Baabaa haadha kee osoo rukutala sitti sitti baabaa buchuu koo ta'e kaasaree koo hin kufta duubatti. Daa'ima eeguun hin ulfaata dhugaa. Kottu taa'e asuma. Taa'e iddoo kana. Iddoo kana taa'e. Taa'e iddoo kana. Taa'e sitti meera. Taa'e. Eessatta? Kottu ishii. Kottu ishii. Taa'e kottuti. Sitti. Akka harkisaan xuroofne maalanti godhe seetan harka isaa telefoona argitan. Harki isaa innaa curruuqu akka ta'e harka qaba lafa qabatanii curruuqumti jire. Kana eetan harka isaatti guwaantii kaa'eef jechuudha. Isi. Kana warreen na arrabsitan ittuma jabaadha. Obboleettiin otoon si sargee mucaa keellee sillee haala beeruu isin hin dhiisu. Lafarraa sin balleessaa. Yuutuubii kee yoo cufuu otoo naa danda'ame yuutuubii keetu nan cufaa. Ijuma keeti ijum kee arguuyyuu dadhabeeraa naan jedha. Ammayyuu ganaa dadhabda. Dhugaan sun dhugumaan sin jedha. Ammayyuu na argaa ganaa dadhabda. Ani guddinni kottu fufa. Guddachaa man deema, ati immoo homaa sii gochuu hin danda'u jechuudha. Homaa gochuu hin danda'amu gaa. Carraa koo darbitee hin jiraattu, maal goota gaa. Carraa kee darbee hin jiraadhu, carraa koo darbitee hin jiraattu. Carraa namaa darbitan hin jiraattan, carraa keessa hin jiraattu. Carraa koo hin jiraadha. Homaa gochuun hin danda'amu. Maal si goonuree? Nan gadda kaa, carraa koo erga jiraachuu diddeemmu. Nan gadda baay'ee. Paapaa taa'ii. Inna akkasuma ila of rukutte, adda kee. Of rukutte kun argite? Maa of rukutte reeshi? Anuu maas hin goone. Lakki baabbaa. Lakki buchuu. Lakki saree koo. Uffata miiccaa amma biiftuun dhuftutti bakka. Nyam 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 nyam. Ee, taa'i taphadhati. Easy. Easy. Uffuu uffuu. Inni si rukuta. Easy. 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 Easy hin dhagahu. Ilaan kuftaa. Hin kuftaa. Oo. Qaa gudii isaa sin agarsiisa, affachaas garagalchee. Ittiin taphataa jirani. Maal goota gaa qo'esti? Maal ma gochaa jirta baaba? Ayyee. Gooftaa Yesuus Kiristoos. Baabbaadhis maal dura waaqadhis kan maal coraasitin na yee dhiisi. Gooftaa Yesuus. Mucaa dhiisi haadha kee dhiisi. Dhiisi. Dhiisi dhiisi bakka of dhiisi. Baabbaa dhiisi bakka, dhiisi dhiisi dhiisi. Maa bakki jala kaa'an? Lafaan humnaan naa gooftaa Yesuus. Fudhattee dhugaa waaqa. Gallakkisi gallakkisi gadhiisi gadhiisi gadhiisi. Harkatti qabate dhugaa. Lafarra gottoteetu camulaaqetti. Deesi hedi deemi naanna'ee dhufe. Ilan kuftaadha, ilan kufta, ilan kufta baabba, hin kuftaa. Ilan kufta, hin kufta ka'e. Ila du'a teessoo amma kanaan sabassabee jalaa fuudhe. Ees bakka. Ees ees ila du'a. Haay haay baabba. Haay buchuu. Haay sarukoo. Na daawwattoota kiyyaa kana isiniin jechuu barbaada. Obboleettiin arrabsite narraa kadhadha. Waaqumaa jedhaati narraa kadhadha. Wanti natti tarsaastuuf hin jiru, ilmoo kootti waan gamtuuf hin jiru, seexanaati. Seexana malee namni ilmoo namaatti hin gamu. Ana dhalee, ana guddifata, ana toosifata, ana laataaf, anatu guddisee, anatu guddifata malee seexana namni dhugaa ilmoo namaatti gamu jechuudha. Kana isiniin jechuu barbaada daawwattoota kiyyaa. Nagaatti turaa, ol ila kana yaabbachuudhaaf. Baabbaa dhiisa, dira abbaa keetii. Adara waaqa dhiisi. Dhiisi. Deemasi. Isiniin jedha daawwattoota keenyaa, chaawu, nagaatti tura. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u.